أصحاب الأيكة. Ashaabul eykati jennaan warreen wallaggaa, warreen illiggaadhaa itti ta'an, warreen illiggaadhaan ta'an. Illiggaa jechuun afaan Oromoo. Haaya, afaan jechuun ka funyaanii gadii bichaan seen, wanti funyaanii gadii saniitu isa dubbatee baase jechuudha. Eeyyee, hurruma jechuudha. Kara kaanittis caakkallee jedhan, isa ni jedhan. Bakka kamiitiin jedhan? Bakka mukni walitti heddummaatee walitti dase kanaasa. Haaya, mufranni isaa eekii jedhama, jam'in isaa eekkati jedhama jaa jirani. Gaariidha. Wal jamu eekun jaasa eekana godhe, jam'iin eekii godhe, eekkatii mufrada godhuu isaati. Haaya, mukni suni hurruma kan walitti ta'ee walitti tuutee suni kam yoo jedhan, ani hin beekne. Dhugaa walitti himuu gaarii waan ta'eef ani hin beekne hin ja'a duuba. Gaariidha. Warri garii doomii ja'a. Doomii tana maqdiin fassara meexii jechuudha ta'a. Meexiin kun eessatti argama yoo jenne, waan biraa nama jalaa taa'u kam isa kana qaryaa isaaniitu eekaa jedhamaa jechuurra, bakka isaan jiran saniitu mukni bifa saniin ta'e liggaa, urruma, caakkaa kanas nama jedhanii madiinaa isaaniiti jechuurra jechuudha. Akkuma makkaa fi bakka jedhanitti jedhamti jechuurra, dubbiin kakkanaati. Haa, hayyee, shanii haa jechuudha, warreen illiggaanii ta'an duuba. لظالمين. Zaalimiin jechuun lami faariqaa ka jennu sani kan duraa shaniyya jechuudha kenna, ismin isii shanii sani jechuudha kenna, mukhaffatu min asaqiilaa ka jennu sani. Haaya, la zaalimiina sani faariqaa saniif asseenti jechuudha. Ka duraa wanni na dura jiru naafiyaa miti, iniin tuni yaada jedhamu. La zaalimiina jechuudha, warreen lubbuu isaanii miidhan ta'ani yaa'ee. فانتقمنا. Orma Shu'eebii kanaan akkana jedhani. Orma Shu'eebii kana dubbiin yaa'ee. فانتقمنا منهم. Ayyee. Fantaqamnaa duuba, nuti haluudha bahanne duuba. منهم. Isaan sanirraa biluudha baanne, haluudha baanne yaa'ee. Tanuu maltu sani yaa'ee ni qixaanne jechuu isaati duuba. وإنهما. Isaan irratti isaan qixaanne, waan qaalii keenya godhuu didanii bakkas goone yaa'ee. Biiluun teenya hoo san fakkaattiimi? Aaya, وإنهما. وإنهما. وإنهما isaan lamaan jennaani qariyaan qoomii Luuxi fi etteeni ta'ee kaatuuni etteeni eekantummaa gandi biyyi guddaan maal jenne, bakka ormaa kana Madiyan jenne, akkasii dubbiin kakkasiiti yaa'i. Ayyee, qariyaan qoomii Luuxiinii fi jennaani biyyi gartee kaasuni duuba, bakkee kaasuni duuba yaa'i. لبإمام مبين. إمام مبين جياي. هاي خرلي لبسبيل جنة سبيل قونه مقيمي قبر بودر دربينه أسين أمو إمام أنقرتي إمامي أسيت خرا قديتي مبيني بودر دربه. Jarri lamaan qaryaan gartee biyyi jara lamaanii duuba labi imaamin jechuudha jeeyyaay. Lafi imaamin jechuun karaa keessatti jirti. Imaama kana nama jumla imaamul utama bihi jeeme, karaa kana itti hidhamataniituma daandii asiin goruun karaan asin jira maal taate, moo irraa gorta asumaan deemi jarii namni jala deeman gareeti. Karaa jechuudha zaahiraa keessatti jiran, karaa zaahiraa keessatti jirani, karaa ifa baate keessatti jirani, akkuma kalee muqiimi jedhu sanitti yaa'ii. Ayyee, kasii dubbiin yaa'ii. ولقد كذب. Imaltaa isatti hidhameetuma itti fufaa mire. Haaya, Shu'eebi warra Madyan immoo warra eekati. Hogguu garii eekan dubbatama, hogguu Madyanitti hirkifama, hogguu warra eekatti hirkifama jenna. Akkasii duuba jechuudha jeeyya. Madyan jechuun maqaa biyyaati. Eekaa jechuun jechuudha jeeyya iliggaa, hurrumaa fi cakkaa ka jennu kana mukaatoo hedduu wali qabamee achitti mayree dasigaayii. Haaya, dubbiin kana ولقد كذب. ولقد كذب. Wahii, dhugumatti ni kijibsiise duuba. أصحاب الحجر. Warreen hijriidhaa duuba ni kijibsiisan yaay. Kun qoommii eenyu? Qoommii isaanii? Haaya maal jedhamni Samuudi? Wallaahi dhugumatti warreen hijriidhaan kijibsiisan. Hijriin tun Rasuulli hogguu himu maal jedhe diyaaru Samuuda jaa? Akkasanii wallaahi dhugumatti warreen hijriidhaan kijibsiisani warreen diyaara Samuud sun kijibsiisan yaa'i. Hedduu Makkaa fi hedduu Tabuukitti jirtis jedhan. Isiin dachii jechuun beena Hijaazi wa Shaamitti jirti jedhan. Dubbiin takkanaati duuba akkasanii ni kijibsiisan jeyyaayi. Ormi kunis jechuun warruma Arabarraa jennee hedduu amman dura hasaa turre. Akkasanii jechuun ni kijibsiisan maal kijibsiisan yaayi. Al-mursaliin. Silaa Nabi Saaliitu qawmi Saalii mire. Nabi Saalii kijibsiisan hin jenne al-mursaliina jee. Warreen ergame kijibsiisan yaayi. Jamii muzakkaraa fixee Saalimicha. Hayyee adii irratti naqee fide yaayi. Ergooleedha kijibsiisan ergoolee cufaa'u kijibsiisan yaayi. Ergaa tokko kijibsiisu guutuu ergoolee kijibsiisuudha jenna. Haayya akkasan. Nama qaala al-mursaliina lianna da'wata jamii rusuli waahida gaar wahiya hoo taqiiqu ma'anaa laa ilaaha illallah bidaliili wama arsalnaa min rasuulin illaa nuuhii ilayhi annahu laa ilaaha illaa ana fattaquuna laha. Akkasani dubbiin jira aayatoota hedduutu jira. Jira duuba hadiisa hedduutu jira. Dubbii akkasitti ilaalta duuba yaa'ee wa'aataynaahum. وآتيناهم Laan farqu been ahdi min rasuli jeen. Akkasii wayi keenya bichatti amannaa keenya keenyan jechuu warra kafre yaa'i. Kitaabas akkasuma duuba ergaanis akkasuma dubbiin yaa'i. Haa. وآتيناهم Ay, ifumaaf walitti amananii mire. Ayyee, waateenaahum isaan ibni kennine duuba. آياتنا Ayaatina jechuudha jeeyyaay. Warra samuusan egaa asaaba hijirii kana baana. Ni kennine fi ayaatina jennaani. Mucjizawwan teenya isaanii kennine duuba. Mucjizawwan teenya isaanii kennine yaayii. Moo aayatu yutlaa goona moo ta mujaa gaariidha takwiniyyaa goona. Ayyee mujizawwan teenya isaanii kennine takkaa'u aayatoota teenya tani duuba buufamte tan qara'amtu sani nabiyyoota irratti tan buufamte sani sani isaanii kennine jechuun danda'ama. Aatu takwiniyyaa goone mujizawwan teenya isaanii kennine. Ayyee duuba mujizawwan hogguu jennu mujizaan nabi saali qabu naaquma sanii mire takkittummaan suni abbaa feete caaltii kam akka waan mucjizaa hedduu taatee tokko ija saniin hin laallu. Mucjizaa dadhabsiiftuu guddoo waan taateef jennaani hogguu duraa rabbii suma uum argamsiise duuba akkasanii duuba jechuudha jeen guddina qaamatis qabdi aannanis hedduu qabdi duuba akkasii fakkaatti dubbiin takkanaati yaa'ii. فكانوا Dhalteewu hajuu kunillee ammoo xiqqoo nama dhiba. Fakkaanoo. فكانوا Ayyee ittuma farse malee jechuudha budurraa dhaabbatee gaarima naqattee sayyaa'ee fakkaanoo. فكانوا Immoo qabdis waan garree fakkaanuu ni ta'an duuba. عنها Ayyaatota teenyarraa mucjizawwan teenyarraa duuba. معرضين Garagaloodha ta'an garagaloodha ta'an yaa'ee. Garagaloodha ta'an ilaalcha qabdu wanni yaa'ee. Ayyee garagaloodha ta'an jechuudha ilaalcha gadi ilaalinsan qaban yaa'ee. Ayya karee maal jenne lilmutawassimiina jenne akkasii maal waa gartee gallaalinsa qabdi yaa'ee. Mujizaa guddoo duman tuqinaa jedhanu ayyee kana ajjeesan ta'uutu jira yaa'ee. Nabiyyiin jechuudun tuqinaa jedhu ajajaa isaa kallafuutu jira yaa'ee. Maaltu argame duuba? Haya. وكانوا Ayyee. Wakaanuun mallee jaratti inni ta'an duuba. ينحتون Yanhitoona jechuun ka qoratan ta'an yaa'ee. من الجبال Ayyee. Jarattiin kan qoratan ta'an yaa'ee. Haya silaan amma akka warri hadiisaa ji'utti. Baryiidha jaasa qoruun kun. Yabri nabla jee. Yogguu si fidan malee hoysii dhuftii duubati yaayi. Wakaanuu yanhituuna kan qoran ta'an duuba min aljibaali. من الجبال. Hataa yanhitu akkana taayaayi. Kan qoran ta'anii nabrii kan godhan taayaayi. Min aljibaali gaarrotirraa duuba. بيوتا. Manneen kan qoratan taaniyaayi. Akeekkadhu cimina isaaniyaayi. Manneen kan qoratan ta'an jechuudha. Mana keessa galanii bara. Asumatti jechuun manni saloonaa jira. Manni siree jira. Mukuma kana kan wanni dhaguma kana akkatti qoranii. Ayyee akkasani duuba jechuudha yaayi. Gaarrotirraa jechuun gaara keessatti yaayi. Dhagaan gaara keessa jiraame akkasii sun. Gangalchanii kan fiduu wayitaati kana. Ayyee buyuutan manneen yaayi. آمنين. Aminiina nagaya haala ta'anii yaayi. Nagaya haala ta'anii ni jennaani. Dhagaan sun irratti hokkofurraa yaayi. Azaabarraas nagaa haala ta'aniin duuba. Du'arraas nagaa haala ta'aniin amma yeroon isaanii geessutti yaayi. فأخذت. Innummaa quwwaa isaaniitii fi wasaaqummaa isaanii hogguu laalan. Innummaan tokko rabbummaan akka waan irratti hin dandeenye fakkaatee ka. Naman dhagaanii garta. Haaliqan dhagaanii nabiyyichan dhagaanii faqazatum seehatu. فأخذتهم الصيحة. Isaan ni qabde iyyansi isaan qabde duuba. مصبحين. Ganamatti yeroo ganamatti seenuu haala ta'anii yaa'ii. Ammaan durallee gaa. Aayya. Gaariidha kalees gaa. Orma eenyuti? Orma Huudi? لوط. قوم لوط. Luuxi. Isaan waa hedduu qabani. Waa hedduu qabani seeralleen ni jirti. Akkasii duuba ammaan tana iyyansilleen jira. Seeralleen jira. Dachii garaan galchulleen jira. Sunis jirti. Haaya sadii jechuun sun. Haayee iyyansi isaanii qabde musbihiina yaayi. Yeroo ganamatti seenuu haala ta'aniin duuba. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayi. Famaa aghnaa anhum. فما أغنى عنهم. Isaan irraa waan deebifne ittiin isaan irraa waa iqnaan goone waan deebifne. ما كانوا يكسبون. Isaan kan carraa kan tahan yaayi. Wanni isaan kan carraa kan tahan yaayi. Maal carraaqan isaan? Qabeenya hedduu qabani. Manneen akkanaa qabani. Haaya jogola qabani. Hayyee humna isaaniiti. Hayyee wanni isaan kan carraa kan tahan waa isaan irraa hin deebifne yaayi. وما خلقنا السماوات. ما خلقنا nuti waan uumne duuba. السماوات. Samaawaati jechuun samawwan waan uumne yaayi. Alirra naqee jemmee godhe yaayi. Samawwan nuti waan uumne duuba. والأرض. Walardaa dachillee waan uumne yaayi. وما بينهما. Hedduu samawwaniitiif waan hedduu dachillee waan uumne duuba. إلا بالحق. Illaa bilhaqqi jechuun gorsaaf jecha malee gorsaaf jecha malee. Illaa multabisatan bilhaqqi takka waqti isaa ibduu haala taatetti malee. Takka hoo gorsaaf jecha malee yaayi. Gorsaaf jecha malee gorsaaf jecha malee. Takka hoo waqti isaa ibduu haala taate malee. Faayidoolee adda addaati qabdi yaayi. Kana malillee samawwanii fi dachiin uumamuun jiru. Wantoonni isaan lamaan jiru jirjulleen uumamuun isa gaarii dalage duuba gaarii isaatiin galata akka galchuuf yaa himmas isa hamtuu dalage duuba hamtuu isaatiin akka galata galchuuf yaayi. Haaya akkasana. Mee kana maaltu irratti kenna inni qura'aanumaa jedha. Suuratu Najmi lakkoofsa 31 seentee ilaalta waan booda haqqiin akkana ta'uu tafsiira kana keessa seenuudhaaf. Walillaahi maa fi samaawaati wa maa fi al-ardi liyajziya allaziina asaa'uu bimaa amilu wa yajziya allaziina ahsanuu bil husnaa yaayi. وإن الساعة وإن الساعة كتي دلعد دوباياي إسومات علينا بيانا دوباياي أكتي إبس دوبا جياي وإن الساعة قياما دوبا لآتية دفتورا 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 ياي موكيدو تسدين سيني دفتورا ياي gaariidha bakka isiin dhufte sanitti isa azaaba haqa godhatus ni qixaaxaa mire isa gaarii isa galchuun haqa godhatus hoo gaariidhaan galata galchaa biyaayi isa duuba jechuu adaba adabamuu qabus duuba ni adaba gaafas adaba yaayi. فاصفحي Gaarii Muhammad hoo jettiin ayyeeyyeeyyee dusaa maal jedhama jedduun jala bu'aa ture gaay fasfahi jechuudha duuba ati garagali duuba الصفح الجميل الصفح الجميل garagaluu gaarii taate garagali yaayi irra dabrii irra dabruu gaarii taate irra dabriif yaayi eenyu baan orma kee kanaaf jechuudha haa ta'u rakkoon numa jiraa mire Rakkoo tan hanga malaa irruma dabriif ja'a. Ayyee garagaluun kun kan gaarii ta'e takka irra dabruun kunoo gaarii kan ta'e duuba yaayi dubbiin takkanaati jennaani. Haa haata seefiti wayi walitti buuti. Ayyee sun waayii isa kana dhiifdi yaayi dabarfattee dabarfattee dubbiin hogguu jabaatte duuba. Achumaa keessatti illee afuu jiraa mire. Haa harka lamatti dalayna jennee harka lama dalaguun hin ta'u hin jenne rasuulli gaafa kaan. Akkasii muslaa shari'aan islaamaa ni dhoorge yaayi. Reeffa namatti taphatuun hin ta'u duuba jedheetuma achi keessatti illee afuun akka jiru garra. Haayi akkanas kiidha walitti hin dhufne ni garraa mire. Akkasani duuba yaayi. Inna rabbaka. Inna rabbaka rabbiin kee duuba. Huwa. Harfi fasli hayyadi min fasli harfi asli jennu san. Rabbiin kee duuba innaan jalqabee duuba jeeyya huwa isumaatu. Alkhallaqu. Hedduu uumaadha akkaan uumaadha yaayi. Alcaliimu. Hayyee isumaatu hedduu beekaadha akkaan beekaadha yaayi. Haalawwan isaanillee beeka duuba isa gaarii dalagullee beeka saaliillee duuba xaalihillee beeka isa badaa ta'ellee yaayi. ولقد آتيناك Gaarii waa'ee hijrii kanarratti laa tadkhuluu alaa hawla alqawmi alladhi alaa hawla alqawmi illa an takuunuu baakiina jee hogguu deemanillee hogguu bira dhufan yaayi. Salaatummallee achi keessatti hin salaatan jayyaay. فإن لم تكونوا باكين فلا تدخلوا عليهم أن يصيبكم مثل ما أصابهم ياي. إني أخشى أن يصيبكم مثل الذي أصابهم فلا تدخلوا عليهم. أكاساني دبين ككناتي ياي. ولقد آتيناك Ayyee. Maali eellan achi jirtu sanillee ta azaaba suni akkumatti ka naannoo azaabni tuqee sun akkuma jijjiirama qabdi jedhani beeyladallee akkan obaafne qooshallee akkattiin hin qoosheffannee mire akkatti waraanni kiyya dabru qabaanis dabru qaba mataa qaqqabatee dabre jedhan dubbiin duuba jechuudha lola khaaliqaati ummata asitti daaraa godhe yaa calii calanqoo caalaa. Walaqad aataynaaka. Wallaahi dhugumatti nuti siif kennine duuba. Sab'an. Gaariidha ittiin torba sii kennine ittiin sab'an jennaan torba sii kennine yaayi torba sii kennine torba sii kennine yaayi dhiiroo torban tun maaluma ja'an yaayi warri garii duuba jechuudha. Saba xiwaalii san garte. Isiisa warra jiru jira sirrii miti yaayi. Gaariidha torban dondoroo maaluma yaayi. Gaariidha waan biraa kakaasanii haasayan yaayi. Bal'inaan ka amantaan seene haasa'u jennaan kan rasuulli fassare yaayi. Isiin tuni rabbiin keenyi hin fassarre duuba rasuulatu jechuudha addaan baase anzalnaa ilayka zikra litubayyina linnaasi jedheeti addaan baase. Maal godhuu deemna faatiyaan godhuu deema. Isiin dhafin akkatti lafa dhiitu jira. Wallaahi dhugumatti nuti siif kennine sirratti buufne duuba. Sab'an. Sab'an. Ayatoota torba yaa'ee. Min almathaani. Ayatoonni torban suni duuba ayatoota jechuudha. Karraramtuu taate irraa tani taate yaa'i. Ayatoota karraramtuu masaaniyaa hin jettiin jamu masnaatiin ka jennu kana o jamu masniyaatiin ka jennu kana ittiin akkana fakkaata yaa'i. Ayatoonni torban suni ittiin Ayatoota karraramtuu taaterraa diddiiffamtuu taaterraa kani taate yaa'i. Hogguu namatti qaraan faallee yaa'i. Ilaa hanga torbaati irra deebi'e gaafa kan Abi Sayyid Khudri. Akkasii nuti illeen akkasuma jala bu'aa jirra yaa'i. Akkasii san irraa jechuudha kani taate yaa'i. Ammas hoo? والقرآن العظيم. Hayyee saba min masaanii sii kennine wal qur'aana alcaziima jeyyay aya qur'aantichummaanu cuftinuu sila masaaniyaa mire kitaaba mutashaabiha masaaniya jenna akkasii waa sagal jenne akkasii hayyee Isa san kitaaba quraana guutuu wayi baana ree kana taanan warri akkas jeelleen sirrii miti rasuulli kanaan fassaree mire wal qur'aana al'aziima jeeyyaay qur'aanaa guddaa ta'e sii kennine qar'aamaa guddaa ta'e sii kennine yaay sab'anii san irratti axxafa min atfil eenyu الخاص. Atfil aammi على الخاص. Alkhaasi gootu malee wayi ta'a. Akkasii dubbiin kakkanaati yaayii. Laa tamuddanna caynayka. Ayyee. Qur'aana guddaa teessu kophumatti illee Qur'aana dhadiim illee jedhamtii mire. Sabab min almasaan illee jedhamti yaayi. Ummul Qur'aan illee jedhamti yaayi. Ayyee Faatiha illee jedhamti yaayi. Ayyee. Ummul Kitaab illee jedhamti yaayi. Haaya akka kana. Laa tamuddanna. Laa tamuddanna. Laa tamuddanna jechuun hin harkisin duuba. Caynayka. Ija kee lamaan hin harkisin yaa'ii. Ilaa maa mattacnaa bihi. Gara waan nuti qananiifne jennaani gara waan nuti qananiifne bihii. Bihi. Maa saniin ka qananiifne duuba. Azwaajan. Jam'u zawjin ka jedhan kana yaa'ii. Haaya waa luqaa lallaalee dhufeeti azwaaja kan inni jaarsumaaf jaartitti abbaa isaatiif wanni jaarsa jaartii waliin jedhan inni argee mireen. Haayee azwaajan jechuudha jeeyyaay asnaafa hedduu duuba asnaafa hedduu jam'u zawjin jettee sinfii gootee asnaafa goota akkasanii jechuudha jeeyya. Asnaafa hedduu minhum. Minhum. Isaanirraa asnaafni hedduun sun gosti hedduun sun kaafirtootarraa kani tahanii yaa'ii. Waan nuti ittiin qananiifne san garte. Waan nuti isaan ittiin qananiifne san garte. Gariin isaanii warreen abbaa abbootii qabeenyaa ta'eetu jiraa mire. Sanitti jechuudha gaa ijatee lamaanu hin harkisini. Haaya gaariidha. Haa kennamu rakkoon ni jirti. Haaya wayin akkatti liyazdaaduu ismanii mire. Haaya akkasitti isaan qixaaxuuf hin deemaa mire. Haaya dubbiin takkanaatii mire. Akka kana. Walaa taxzan. Aanni kana jettu tun ni jirti dhiiroo bakka biraa. Aaya suuraa xaahaa keessa jirti isa. Akkasii akkasichi jirti yaa'ii. Ilaa maa matta'anaa bi azwaaja minhum zaharata alhayaati dunyaa ja'a linaftinahum fiihi wa rizqu rabbika khayruun. Waa buqaa. Eh? Waa buqaa. Wa abqaa. Wa abqaa. Akkasi. Bareeda fakkaatti yaa'ii. Walaa. Haadha waa goolii sirra haasee fakkaata ogaa. Amma xiqqoo jettee gasitti deebiti teetu akka laydaati. Yaa. Walaa tahzan. Hayyee. Walaa taazan duuba yaaddayin duuba. Alayhim. Isaan irratti yaaddayin yaayi. Isaan irratti yaaddayin jennaan isaan irratti yaaddayin yaayi. Isaan irratti yaaddayin jennaan isaan irratti yaaddayin yaayi. Wannummaa yaaddoytuuf hin jirtu jennaan isaan irratti yaaddayin yaayi. Dhiiroo maal irratti jennaan jarattiin sun imaana dhabuu isaan irratti yaaddayin. Kufrummaa isaanii san irratti hin yaadda'ini, qaceeloo dhabuu san irratti hin yaadda'ini. Qabeella jaruma cufaa'u itti himama malee way hojitti jijjiirti yaa'i. Hin yaadda'inna jalaan hiriirina hin hiraarini. Kadhu garta. La'allaka baakun nafsaka ja'a. Achi keessattis akkas jedha duuba. Narraan hiraarini hiraan si jalaan narraa si ajjeesaa duuba. Jabaadhu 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 yaa'i. Itti fufi dirqama sirra jiru yaa'i. واخفض جناحك. Ayyee maalumaaf kun qajeelle maalumaaf namni kun akkanan taane tanaga. Waqfid janaahaka. واخفض جناحك. Eeyyee akkasanii duuba ammaa tana jeyya. Waqfid lahumaa janaaha zulli jeessa. Suurat al-Israa keessatti waa'ee haadhaa fi abbarra. Haayya duuba. Gaari goflaa kana way qabnaare. Janaan kun janaa dulli jechuun achirratti ibsaa mire sanuu. Ilmi namaa goflaan qabu duuba yaa'i. Waqfi duuba jechuu gadi qabi jechuun goflaa kee gadi qabi jechuun moggaatee laaffisi duuba. للمؤمنين. Mu'mintootaaf laaffisi moggaa kee yaa'i. Ittiin jajjabaati yaa Muhammadu yaa'i. Waloo kunta fazzan ghaliizal qalbi lanfadduu min hawlika Muhammadii kiyya dubbii naasiima yaa'i. Wadmum yadaka ilaa janaahika jeeni gaafa kana. Dubbii gadi jechuu waliin finnee gaa'i. Wal garsiifnee ba'uu keenya duuba. Waqul. Waqul. Jedhi yaa Muhammadoo. Inni. Ani duuba yaa'i. Ana. Ani duuba yaa'i. Annaziiru. Isa hedduu annaziiru isa hedduu dinniinaa teessani. Isa hedduu gorsaa teessani. Isa hedduu beeksisaa teessani. Isa hedduu sodaachisaa teessani yaa'i. Almubiinu. Almubiinu. Annaziirul mubiinu dinniinaa zaahiraati yaa'i. Dinniinaa zaahiraati dinniinaa zaahiraati dinniinuun isaa ka zaahira ta'e duuba mul'ataadha wayi dhokataa yaa'i. Min abaanaan eenyu laazimiirraa gun fuudhe hayyee takkaawoo dinniinaa jechuudha hayyee mul'isaa ta'e orma isaatiif duuba akkasii haqa mul'isa duuba. Rakkoollee yoo akkana taatani azaabnilleen isini tuqallee wayi himuu dhabdaa yaa'i. Seena bareeche haa. Kamaa anzalnaa. Kamaa anzalnaa jennaan kamaa anzalnaa. Kamaa Akkasani anzalnaa. yaa'ee. Kamaa anzalnaa jetteen kamaa anzalnaa. Nunziluu aleehumul azaaba takkaa goota yaa'i. Aayyee nuti duuba jechuudha. Azaabaa isaan irratti ni buufna yaa'i. Kamaa anzalnaa. Kamaa anzalnaa. Akkuma buufnetti azaaba akkuma buufnetti azaabaa isaan irratti buufna. Wanni hin buufneef hin jiru duuba. Muhammad kiyya jedheeti duuba na kadhattee natti wawwaatte yaa'i. Waa lamaa sirraa akka fuudhe ta'uu yaa'i. Azaaba dhaammii kana gaa irraa ka'ee mire. Akkasii mallee waan tafiihim jechuu wam yastafiruuna. Amaana jira amaana lamaa jira Muhammadii kiyya. Tanaafin itti dhiisa malee duuba. Wayin dadhabee wayin dadhabee qajeelaa jennee hogguu dadhabne yaa'i. Akkam goona jechuudha jeyyaayi. Kama anzalnaa nunzilu alayhimul azaaba azaaba isaan irratti ni buufna. Kama anzalnaa akka azaaba buufnetti duuba. Ala almuqtasimiin. Ala almuqtasimiin jechuudha warreen gartee qooddate irratti warreen gargar qooddate irratti warreen hirate irratti akkuma buufnetti akkuma buufnetti yaa'ee. Isa kanas godhuu dandeenya. Ammaan dura suuraa Anaam seenuu dandeessa. Wajjal Quraana idiin jee. Akkasii jechuu qoodayyaa akkuma duuba keenya ajzaa kana duuba akkas godhanii miti duuba. Nuti immoo kaan itti dalagnee kaan itti dalaguu dhabu kaan itti amannee kaan itti amanuu dhabuudhaaf wayi ta'e. Hin taanee mee kun. Haayya. Akkasani jechuudha. Kaan immoo itti dalaganii kaan itti dalaguu dhabuudhaaf. Kaan itti amananii kaan itti amanuu dhabuudhaaf. Kaan hojiidha dhiyeessanii kaan hojii dhiyeessuu dhabuudhaaf. Haayya. Anzartukum saa'iqatan misla saa'iqati aadi wa samuudi. Akkasanii dubbiin jechuudha gaariidha yaa'i. Hayyee. Akkasii dubbiin kakkana walqaxaatinaan walii barbaadna hajuu isin jira sun sirrii miti jenneeti ilaalla akkuma reefuun taana saba minal masaanii sanga dinnee bareechine seennee baanetti akkuma rasuulli gaa'e ayyee gaa alhamdulillahi rabbil aalamiina jee rasuul alhamdulillahi rabbil aalamiina maqaan isii tokko kana jedhani ayyee wayasabul masaanii wal quraanul aziimu jedhe yaa'e azamu Haa suuratin fil quraani. Akkasii dubbii akkanaatiin akka baane achi geessuu barbaadeti. Achi geessuun ateenaa kan kanan baana. Ateenaa kan bira geessuun saba minal isaanii bira geessuu hin fudhannu jechuudha. Kuma kareemuun tanaasani. Haa eessarra geessuu qabna. Waqul inni ana naziru mubiini wal garsiisaa jirra. Kanaaniin wal garsiisaa jira. Aaya nunzilu alayhim al'azaaba jettiin azaaba isaan irratti ni buufna kama anzalnaa akka azaaba buufnetti jettiin alal muqtasimiina warreen qooddate irratti warreen gargar qoode irratti warreen hirate irratti yaa'i idiina ka jennu san gaa yaa aaya idiina jeen akkasii jechuudha tawraatii akkas goggodhan yaa'i haaya amma keenya kanas akkas godhe wayii irratti buusuu numa danda'a rabbii yoo mashiyaan isaa irratti argamtee mire takkaa hoo akka bukaariin juutti alal mutasimiinaa kanaatu har'a maalirraa goone jenna minal qismatirraan godhe amma minal qasamirraan godhe on fedha haaya kamaa anzalna misla inzaalina akkuma buusuu keenyatti alal mutasimiina warreen kakate irratti warreen kakate irratti warreen kakate irratti yaa'ii suuratul lamni Lakkoofsa 49tiin dhaqe amma. Haaya walaakin yusaddiqu ba'du ba'da yubayyinu ba'du ba'da akka kan achi dhaqe har'a. Reemuun tan oliin deebi'e olii sanitti. Ol deebi'eetiin haasee suuraa raafitti yaa'i. Haaya haaya taqaasamu billaahi lanubayyitanna wa ahlahu jeemire. Achi dhayxa duuba je'e yaa'i. Warreen kakate irratti je'e yaa'i. Saalii kanarratti jennaani. Halkan dhufneetuma ittiin asii biyyaa dhabaman dura dhabamneetuma tutturree jennaani namni asii deemeef nu ta'a jennaan isaan isaan goduma hunoolii tana jiran yaa'i halkan dhufnee ajjeefne achumaan kunna yaa'i nuti duuba nama isa ajjeese jennaan hin beeynu yaa'i biyyan jirru maali maali yaa'i sa maali sa maali ittiin maaliif afuuftan yaa'i. Maaltu waa ta'e yaa'i jennaan jagga saba maal taate gurbaan qaxxabee bara maali wanni waa afuufa isaan kana waa afuufa warra gora fide haya maali jennaan akkana goonaa jechu tokko kanaa mire hin fixanne amma fixadhe ba'uu kayyamu allaziina Allaziina. Egaan asitti waan darbu qaba agarte. Haay asumatti waan darbu qaba. Allaziina jechuudha jeeyyaay. Gaari muktasimiinan suni. Allaziina isaanan duuba. Ja'alu al-Qur'aana. Ja'aluu isaan sun kan godhan duuba. Al-Qur'aana. Qur'aana jechuun Qur'aana kitaaba Khaaliqaa kan godhan. Cidiin. Diinaa jechuun hoode hoodee ka godhan duuba. Hoode hoodee kan godhan jechuudha. Ba'duu sir, ba'duu kahaana, ba'duu kadhib, ba'duu jechuudha gaammaan tana jechuudha waqaa min almajnuun. Balbii jinnatuni. Hoode hoodee kan godhan yaa'ii. Jam'i idatin ka jedhan kan. Idawi asni isaa ka jedhan sani. Akkasii garimoo walaloodha jaa. Akkasii irraan godaaneetiin jira yaa'ii. Adiin takka tamaanaa kijibaa takka jira isa hadiisa tokko keessatti. Na waan ijoollee ni hima. Akkasii numa kijibe jaaniiti waan bira ofayyaayi. Asaaxiruul awwaliin warra juusan ta'a gusan. Akkasii dubbiin akkas ta'a yaayi. Akkasani. Fawarabbika. Akkasani duuba. Takkaa badala goota. Kama anzalna ala almuqtasimiin irratti akka buufnetti. Alladhiina isaanan irratti akka buufnetti. Ja'aluu alquraana idiinaa ka godhan san irratti akka buufnetti yaayi. Fawarabbika. Fawarabbika ittiin rabbii keetitti kakadhe yaayi. Isumaatu ifiin kakatuu deemaa ittiin Muhammadii kiyya isanaa kitaaba godhee duuba kunis taaziima isaa kenna rabbii keetitti sii kakadhe yaayi rabbii keetitti kakadhe duuba. لنسألنهم. Kun ammallee laamattii fi nuuni tokkitti ammas irra fide. Hayyee gaariidha ittiin araraa bituma gooneesi. Kan isaan gaafannuuf ittiin kan isaan gaafannuuf wallaahi hin jennu amma gaayee wallaahi takka dura dabre. Hayyee kan isaan gaafannuuf yaayee. أجمعين. Cufa duuba isaanitu cufa isaanitu goota yaayee. Cufa isaanitu kan isaan gaafannuuf ittiin isaani gaafanna duuba cufa isaanitu yaayee. Kafara baana guyyaa qiyaamaa keessatti baana waan isaan dalagan irraa gaafata. Eessatti kan dalagan? Addunyaa keessatti dubbiin achitti gaafatamanii qoratamanii. Haayya, waan toohidalleen keessa seena, wantummaan keessan seenne hin jiru. Mee maalirraa? عما كانوا يعملون. Waan isaan dalagan irraa, waan isaan dalagan irraa toohidni seena gaay. Waan isaan dalagan irraa, waan isaan dalagan irraa kafaraan tun warreen gaafataman kun yaa dalagan irraa yaa'ee. Haayya, akkas haa ta'u immoo gandi keenyalleen gaaf tokko ni'imaa kanarraa ni gaafatamtan jee Abbaa Bakrii fi Umarii. Rasuulli keenyalleen gaafiin gaafii kabajaati. Akkasanii ni gaafatamu, gaafatamuu kanaan keessatti numa argamayya. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. Hayyee, mi suura safa lakkoofsa 24 وقفوهم إنهم مسؤولون. Gaashiyaa 25 إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. Hayyee, amma 26tti itti fufee. فاصدع. Hayyee, akkasani dubbiin ijeyyaay oduma jira kaafiraa goonelleedha kabiraatiin argannee jirra, keenyas nima gaafatama jenne. فسوف يحاسب حسابا يسيرا إنه ذلك الأرض جيس خيني خان أوفه دبين كيستي كسوما جياي فاصدع. فاصدع. فاصدع جنان دوبا جياي. هاي دوبا ما أنتنا فاصدع جياي gargar duuba jechuudha. Baqasii himiyaayi, gargar duuba baqasii himiyaayi. Hiikadhu dubbii akkanan gargaritti baasu kana duuba dubbiin jechuun jala woo bu'ame malee duuba nama kanaaf hin fahamamne yaayi. Akkanumatti gubbarra oduu gangalchuu waan biraa keessa seenaa barshubaatti taate. فاصدع jechuudha damma farreen jechuudha. Gargar baqasii himi duuba بما تؤمر. بما تؤمر. Waan itti ammaramtu jetteen, waan itti ajajamtu jetteen, waan itti ajajamtu jetteen. Musuula oggogoone ajama تؤمر biigoon takkaa'u mazdariyaa oggogoone ajajama ajaja kee jetteen, ajajama kee, ajajama kee gargar baasii duuba himi. Ajaja kee duubaan itti ajajamtu gargar baasii himi. Baqassi gaay wanni sodaattu hin jirtu, mul'isiyaayi. Lafa kaayi, lafa kaayi, lafa kaayi hin jirtu. Kun bidaadha duuba, kun haraami, kana maleen ta'u jiyaayi. Itti fufi, wannummaan haa gootuu duuba, akka feetetti haa gootuu duuba. Haqaa fi baaxil jechuudha duuba. Hayyee, sunnaa fi jechuudha bidaa duuba, waajibaa fi sunnaa duuba, bareechi haraami fi halaal duuba. Hin sodaatin Muhammadii kiyya yaayee jira rabbiin kee. وأعرض. أليس الله بكاف عبده. Dubbiin kana umaa rakkoon takkan jirtu, ani nama gootu hin jirtu duuba. Dhiiratteen bifa saniin namayyuu dura dhaabbate yaayee irra kaayi, quba irra kaayitti garsiisi yaayee. وأعرض. Duuba garagali duuba, yaa gara gali malillee waytaa duuba. وأعرض ati garagali. عن المشركين. Mushriktoota garagali, mushriktoota garagali. Sitti gooti wanni yaa'e duuba Alqaa'idaa faa jettee sitti lafaa kaati duuba kan gamasee jiru akka waan biyyattii tana seene haya. إنا. Haya, mushriktoota irraa garagali jechuudha. Kuni aata seefitii nasakame waan jennu qabna jaannin jiru wayitaa wanta akkasin godhani isaaniif hin badadin jechuudha. Haajumaa'u isaaniif hin qabaatin. Haya, dhiiroo akkamitti akkana jenna kana suuta faayoo himnellee sin jaaba. Xaayii wal qixxeessi homaa yaayi innaa kafeynaaka. Innaa kafeynaaka. Nuti duuba sii geenye duuba. Almustahzi'iin. Warreen qishnaa godhe sii geenye yaayi. Warreen qishnaa godhe sii geenye warreen qishnaa godhu sii geenye yaayi. Homaa wanni takka si goonan hin jirtu jetteen quwwaa fedhanaa qabaatanii. Akaabira fedhanaa ta'anii jetteen biyyallee haa ifin yaamanii. Homaa nuutu jira duuba nuutu jira nuutu jira Muhammadii kiyya jabaadhu naamuu kanumatti hogguunan ergu amantaan akkanumatti jechuudha. Akaabira mujrimii hallafaatti ka'amire. Akkasani dubbiini haayya gaafa lola badrii matootii garii garii lafan keenyeere keessi rabbi waan hambifne ru'asaa gad hin qabneere gad hin qabne akkasuma wajjin sadarka sadarkaan dubbiin itti deemameetuma haaya duuba gaariidha guyyaa gaafa lola ahdii fi khandaqillee hoo silaa waa meesheffatu way hafte haaya khandaffaa banii qureezaa faadha haaya ifitti idaateemi haa yahudattillee iyyatte warra kitaaba durittillee iyyatte kunis gowwaan kaafirtoonni wajjumaan hin ori'u lakkii kitaaban dhufe inni sirriidha ja'a warra rabbiin qaceelche Abdallah bin Salaamii fi isa fakkaatu malee haaya wayi wanni akkanaa jirti. Akkasii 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 acha bijinuudin lam taroo haa jedhan. Waraana isin hin garreen jettiin bubbee ajaa'ibaatti gad lakkisee duuba. Hayyee fardoon gartee haata kukkuttee jennaan baraydee horiitee jettiin. Isillee hogguu garii sharaa isaanii ni kaasee jettiin ni boqqaase kaan achitti lafatti dabale. Aboo rabbii kiyya bartanaaf hin akkatti jaaladhaa. Ayya dhee wal qixxeessee. Haaya akkuma keenya ammas hogguu jihaada Allahu Akbar jedhutti as keessa Allahu Akbar itti jetti jira. Beekaa bara sodaachisanii bucbuccee itti. Yaa bara beekaa. Qabbana gad lakkisee Abi Sufiyaan faan wanni hogguu gartee basaasni dhaqee kana keenya kam koslaa kun laalu dibaa akkatti itti bobeessanii gammoojjii dhagaa muka qabdii mire akkatti if karkarsa jedhanii Bar waanti nan bifne. Bar waanti nan bifne. Haaya rasuulli ilmaa galeeti dhukkee ifirraa dhadha'ee dhiqatee bara. Hogguu dhadha'ee dhiqate. Jibriil ka mataa isaa kana dhukkeen balleessitee itti dhufee bara. Saboo maali ati rasuulaami rasuula ee? Maali nu akkatti hin jiraati ati if duuba deebitee maa nu qaanessita maleekotaan gamasi ati ajajaadha ati maatti hin dubbanne naan jaa jiran. Hin kaatu amma lafa. Ilaa een. Ila banii Qurayza. Hoggasumatti fa'attiilla. Xurub. Afu afuufe gama. Awahu. Qomoo qomoo kaa kaa kaa. Lola deebina. Nuti luulle seeqte. Waqatala muqaatilatahum jedhe. Saba zurriyyatahum. Haay waan isa way hambisee bar. Bul godhanii bar takkaa dubbii akkasii hin garre. Way hambiftee jarattiin akkuma hogguu dura wajjin jirtutti yaa'i. Lola saniin keessatti duuba farda guurrattee malee kunni yaa'i. Quxurii isaanii gadi deebisanii bara akka namaa kana irratti takkaa dhageesse bara bara hikmaa kaaliqaa kana. Silaa maleekicha tokko dilee godhuu danda'a mire. Quxurii akkatti akka ormatti gad deebisaniiti quxurii kanaan deeman jechuudha. Wadiruun min foqolaana wadiruun min kun labanaan jaa. Kanaaf wanni adda addaa jira. Fardilleen kama akka gartee wanni kanaa burree tokko an arge jeessaa saafichi tokko. Haaya jaagaa akkatti gubbaarratti ol ba'ee. Odumaan an argu gaa hogguu godhu ibidduma tokko akkatti bul'ate jedhu. Namicha akkanuma gube jeeba. Haaya booda hogguu walitti deebi'anii walitti deebi'an bar waan kana kakaasanii itti himani. Naannoo kami? Naannoo mirgaati. Maleekota samii akkanaati. Naannoo kana hoo nuti si argaa jira. Naannoo kana maleekota samii lammaffaa sadaffaa. Kana immoo afuraffaa shanaffaa jahaffaa. Aaya akkana torbaffaa torbaffaa. Gatiin rabbii. Silaan ifumaafu wal qixxeessee dubbiin fixaa barkaaniin kun takka rageesseeti. Wanti hin finneef jee isinilleen akka linattakhidha minkum shuhadaa ja'amire walumuxisaa ja'amire akkana malee wayi dubbiin argamtiire. Haya achii nu haa baanu akkanumatti biiroo dhahinee seennan taati. Haya akkatti waa xiqqishoollee taatu sosso'a. الذين. Allaziina mustahzi'oonni sunuu. يجعلون. Ani godhan duuba. مع الله. Hayyee humullaziina ittiin mustahzi'oonni sunuu warreen godhan saniittiin ma'allaahi. مع الله. Allah wajji warreen godhan sani duuba. إلها آخر. Booda biroo ka godhan sani ayyaana malee kan hin jirre duuba. فسوف يعلمون. Mustahzi'oonni jechuun isaan sani yaa'ee. Ayyee akkana jechuu himuun akkam jechuun. Diliin isaanii istihzaa bichaa mitiidhaa mire. Dilii isaanii wajjin dilii biraatu jiraadhaa mire. Diliin biraatun tam shirkiidhaa mire. فسوف تعلموا فسوف يعلمون. فسوف يعلمون. Ganaadha beekan jetteen ganaadha beekayyaa yoom takkaan arganii jennaan ganaadha beekayyaa aqiboo isaanii jetteen akhiratti yaay itaaxa isaan tuqu jetteen ganaadha beekayyaa sodaachisi loli ba'u haaya. ولقد نعلم. Hayyee akkamumatti uumamni kakiyyaa jechuun uumamni ani uume kamti nama moggaa qabama bo haalol wallaahi barturroorroodha haaya. ولقد Keenya kun obbo نعلم. Mootummaa isaa dhiiban akkatti nama jeesuu deeman gartoota walaqad na'lamu. ولقد نعلم. Wallaahi dhugumatti nuti ni beeyna duuba. أنك. Annaka ati duuba yaayi. يضيق صدرك. Hayyee haaya tiriif warra wanni ummata duraa kanan baana kun amma biyyi teenyaa baa nutis ni gargaara baram haaya hanjamaa godhe keessa oduma jennu shaadaa qararaa nu dhufaa bannurraa waa wajjiin achi walumaanu walaqad na'lam wallaahi nuti ni beeynaa. أنك. Annaka ati duuba. يضيق صدرك. Qomti keenuma rakkataan beeynennaan isa wallaalleyaa sani wallaalleyaa Muhammadu qomti keeni rakkataan beeynaayi. بما يقولون. Waan isaan jaaniif jecha ittiin waan isaan jaaniif jecha akka dhumee dubbi waan isaan jaaniif jecha ittiin aqwaala kufriyyaatun saniif jecha duuba waan isaan jaaniif jecha duuba haaya fiika si keessatti haaya maraataa jechuudha inni kun sihiriidha jechuudha quraantichi maraatummaadhaan waan kan argamsiise fi raagaa fi kijibaa fi kan jedhus nima beekna akkuma san way sibichaadha. Haa ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل جم ويسبيتشادا ولكن الظالمين بآيات الله ولا يكذبونك وحجان ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون جم هاي دبين أكخانا أنما بدي مجرخوني هاي أنا خيست اللي وانسان جاني قرآنا نبوس خيست اللي أمنتا خيست اللي وانسان جان arrabni way hafe nabi Muhammadiin kiyya sin hafne aniin ergee hin hafne wanni ani irratti ergee wahii buuse ilmillee way haftee duuba way hafne buunuti. فسبح. Kanaafi garaan isaa madaaban rasuula akka haaya ni namaa mire nama waan ta'eef xabiima xabi'a uumamaa kanaatu katti gaayi akkas ta'a dubbiin kakkanaati yaayi fasabbih. فسبح. Gaariidha ittiin qulqulleessi yaa Muhammadoo ittiin qulqulleessi yaa Muhammadoo ittiin rabbii kee qulqulleessi rabbii kee qulqulleessi yaayi. بحمد ربك. Faaruu rabbii keetitti jennaani qulqulleessuu sani ittiin qindeessaa haala taateen qindeessaa haala taateen qindeessaa haala taateen qindeessaa haala taateen yaayi. Kasii beekama. Subhaanallah bihamdi subhaanallah bihamdi. Asuma jette ammas. Subhaanallah bihamdi subhaanallah alazim. Daandii adda addaatiin Muhammadoo kiyya aayya kana bichatti illee laalini wanni toohida illee asuma keessa jirtii miree tasbiha kanaan keessatti eeyyee jira toohidni sadeenuu ni seene ee seene tunilleen seente ee seente kun cuftinuu gartee qulqulleessuma ee qulqulleessuudha wakun. وكن. وكنت يا محمد دوبا. من الساجدين. من الساجدين من إطلاق الجزء وإرادة لما تنجود كل آية وكنت من الساجدين التاني ورين سجود الراججون ورين صلاة الراتي دوبا. Warreen salaaturraa ta'e, warreen salaaturraa ta'e. Akkana bara. Hin garre Rasuul alayhi salaatu wassalaam gaafa lola Badrii sanis akka salaatan jenne. Akkasi salaate summadaa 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 salaatatti hin hafartine. Akkuma gaafa kaanga haaya saarran saaraan haaya Nabi Ibrahim biyyattii san seenanii jabduun isan qabannaan tuni tatawadda wa tusallii mire wastaciinu bisabri wassalaatii mire itti fufee bar. Jabaadhu jabaadhu, furmaanni kanumaan ta'a, ibaadas jabeessiga. Hayya hayya zikris gaa, hayya salaatas gaa, hayya akkana hogguu ta'e yaadni kiyya furmaata argate jechuudha. Ee argata. Qomti kiyya naa bal'ateeti amantaa sana bareechee keessa beeka jechuudha. Eeyyee. Hayya duuba ajaja amma natti kennite kana duraalillee ittunuman jiru itti jiraattus itti fufta jechuudha malee way haarawatti argamsiifta jechuudha ree. Jabaadhu naa wa'bud rabbaka. Wa'bud rabbaka. Rabbii kee gabbari duuba, rabbii kee gabbari, rabbii kee gabbari yaa'i. Hattaa ya'tiyaka al-yaqiin. Hattaa ya'tiyaka al-yaqiin ittiin amma yaqiinni sitti dhufutti ittiin amma duuti sitti dhufutti ittiin amma duuti sitti dhufutti ittiin amma duuti sitti dhufutti rabbii kee gabbari, rabbii kee gabbari yaa'i. Gabbara irratti turi jechuuf deema. Amma duuti sitti dhufutti gabbara irratti turi. Wani gabbara irraa si kaasu maal? Suma keessaa ba'uudha. Haaya bakki inni itti dhaabbatu gabbarri eessa? Namuma keessaa ba'uudha. Bakki inni irraa jalqabamu hoo? Dirqamaan yoo taate ballaqiinsa, dirqama dura yoo taate hoo waa addaan baafattiinsa akkasan. بسم الله الرحمن الرحيم. Aaya mee usaa inni warri siisu dhaaba quraana irratti hin siisina. Aaya ijoolleen taane xiqqoo guddatuun barbaachisaadha yaa'i. Kalaama Khaaliqa irratti dhorgamaadha yaa'i. Indummaan tunuu maaluma siisuun tuni yaa'i. Eessaa dhufte duriyyee fide moo dhiiroo eenyu fide yaa'i. Kan ji'u seenna. Ati namni muslimaa akkaataa itti deemu qaba. Ati seera wayi qabdaare. Barabbumaatu akkanas godhellee waan qabdu nafsiyyummaaf sheexaadha. Haayya amma immoo gaari hatta ataana yaqiinu jarri hogguu ja'an. Yaqiinni sun idduu maamire. Haayya gaa masala kun fi saqar jedhanii oofaniitiin baana. Haayya amma huwa jee rasuuli gaaf tokko. Haayya faqad ataa'u al yaqiinu jeen. Eeyyee qaariyaan kee silaan du'uu inuma du'elleedhaa jee karuu qaariyaa taskiyaa godhuu hin dandeessu malee darasicha akkanaa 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 jette hin dandeessu jee inni taskiyaa nu bira hin jiru. Haaya rabbi ni godha rasuulli wahii ni dubbata kabiraa jidduu tana seenee waan gama gamana dhiibuu danda'a hin danda'u jechuudha. Maaliif du'a tanaa yaqiina jaan jennaan Duuti tuni haaya kaafirtoonni sunilleen osoo taate haa tashooma moo taachoonuma jedhani. Bar jiruma uduma akkatti deemullee shaardii fixellee osoo jedhani. Duuti du'a moo du'ee jee banamuu jee. Haaya akkaataa irratti waliin galiin qabna malee hin duune namni juwee jiraare. Numa du'aa tana namuun ja'aamire. Bifa kanaaf yaqiina jedhamee ilaalame yaa'ii. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم yaa'ii. Gaariidha. Suuraa haaya suuraan dhedheerata gaa amma olii tanaan dhedheerataa dhedheerataa tartiibumaani xiqqoo kara gabaabinaa deemaasa. Akkasit deema suuraa gartee kudhaa Haaya meeqaati? Jahaffaati. Haaya suurattiin maqaan isii suuratul eenyu? Nahl je'amti. Eenyutu nahli je'amti siin jee asumarra barreeffama kanaan jette moo ati kanumatti wayiin jetta? Wayiin jenna. Wayi lafaa qabna waan ta'eef tanaaf irra gaasifne malee silaa inni dhooyna bar hin dhiifnu. Haaya makkiyyaadha jedhani. Haaya makkiyyaadha. Makkiyyaa jechuun maali fi madaniyyaa jechuun maali hedduu bal'inaan si haase. Aayatoota sadii malee ja'a. Haaya aayatoonni sadeen sun eessa jirti? Haa akhiiraadha jee gara hoggoonni irra gartee bu'uu deemuu sani suni hoo madaniyyaadha jee haa sadeen sun. Waynaa qabtum faaqum muslimaa qabtumii san. Aaya. Wasbir wama sabruka illaa billaahidha. Summa inna rabbaka lilladhiina haja. Haala teettara. Haa gari gariin kan jamalu jira. Aatoonni isii guutumattu 128. Haaya na gargaaruu eegaltee akkamaati nama gargaaran jeene. Haaya hogguma gabbaati yoo dhiira taate akkasi malee rubbamaa yuqalladuun hin taatu jedhanii nu biratti. San kabiira gartee achi sassoosuu hin dandeenye wajjin oofta dubaati. Bismillahir Rahmanir Rahim. بسم الله الرحمن الرحيم. Rasuula wajjin akkama godhate jarri. Tunis akkuma sinsisaasan yaa. Bismillahir Rahmanir Rahim. أتى Akkuma suurawwan biraatu haaya bismillahir Rahmanir Rahim eegalamte bismillahir Rahmanir Rahim eegalamte haaya. أتى أمر الله. أتى أمر الله. أمرين الله جناني يي أمرين الله جناني دفه دفه ياي أمرين الله جتيني دفه دوبا ياي أمرين الله جتيني دفه ياي أمرين الله جتيني دفه ياي أكاسني ميسي بن سينا بريتشي أمرين الله خن خمد إيرو Qiyaaman Allaaha haaya dhufeedha. Takka azaabni Allaaha dhufeedha. Wayi dhufee lafa jiraaree gana dhufa. Gana dhufaa mire dhufuun isaa kun muhaqqaqii taanani bilisaan arabiyyi mubiini waan bu'eef lahu fasaa lahu balaaga waan ta'eef akka waan dhufee amma as ga'ee godhe eeyyee godhee azaaba Allaaha fi qiyaamaa kan. Gaariidha. Haruu yeroon dhufinsi sa'aadhaa hogguma rasuulli ergamu kanaa'u asiriidha jenna. Hadiisa keessattis akkasuma jenna. Haa hadiisa guddaa gaa masalum jennee oofne sani nabiyyoota ormaa nabiyyoota fi nabiyyii nabi Muusaa irraa jalqabnee nabi Isa nabi Muhammadiin akkatti walitti haasofne isa akkatti haasofne asrirraa amma aduun seentutti jenne keenya kun haaya jennee jira wal asri innal insaana lafii khusr haaya jennee dhihaannaan gaa akkuma waan as gaheetti oduu dhiyaatuu baatelleedhaa gaa Wanni gartanii muhaqqaqii teya akkasuma hin jennu re hin jennu. Falaa tasta'jiluuhu. Falaa tasta'jiluuhu. Isan jajjarbatinaa ittiin isan jajjarbatinaa isan jajjarbatinaa jennaan isan jajjarbatinaa inni kun kamuma duuba yaa'i lama goodhe reemuun tana. Abuu Sanuudha deema achi. Deema achii dafiitii deemi. Aboo deema atis. Gurba. Abootti himi. Deema achii. Yaa achii dafaati. Deema achii. Subhanallah. Falaa tasta'jiluu jennaan isan jajjarfatina. Isa kamii amrullaahi isan qiyaamaa san hin jajjarfatina. Takkaawoo azaaban jajjarfatina ittiin taraa takka azaaba goonee mira. Azaaban jajjarfatina. Almufahami min qawli ata amrullaahi kajuu sanga. Isa san jechuudha. Sanirraa ka beekame san qiyaamaa hin jarjarfatina takka azaaba hin jajjarfatina. Haaya maal jedheeti jajjarfate. Gaari yoo ga azaaba jennes Allahumma in kaana haadha wal haqqa min indika famxir aleyna hijaarata min as-sama. Akkuma san qiyaamummaa yoo ka jiraatu taate qiyaama san nutti fidimee azaabuma san nu koottuu jedhaniiti akkana jajjarfatanii bara. Isaan jajjarfatinaa duuba subhaanahu. Subhaanahu. Usaayyee. Usabbihu subhaanahu jetteen qulqulleessuu Allaatiin Allah qulqulleessa eenyu ja'a. Rabbumaa ja'a. Takkaa'u bakkuma fi'ilii bu'e jenneen subhaanahu Allah qulqullaa'e jenna. Allah qulqullaa'e jennaani. Shareennee isaaf ta'urraa jennaani. Takkaa'u shirkirraa jennaani. Shirkii isaanirraa qulqullaa'e jetteeni. Akkasii dubbii akkana qiyaama fi azaabanin oofaa jira gaa'e. Ayyee subhaanahu Allah qulqullaa'e yaa'e. Aboo yaa joon. Saba ijoollee akkamitti sheexaan deema achi. Aboon deemtu asi. Deemi jin gurbaa kanaan. Ka gamanaa kanarraa gamana gamana jira. Gamana. Aha. وتعالى. Gaariidha wata'aalaa jetteeni. Allaha olii ta'e jetteeni. Allahan kun olii ta'e olii fuudhame yaay. Olii fuudhame shirkiin isaa ta'urraa duuba. Shirkii isaanirraa olii fuudhame. Olii fuudhame olii fuudhame. Ol fuudhamiinsa haa isa dura gadi bu'insi wa jiraare. Sifti qaaliqaa jechuudha. Sifa duuba jechuudha zaatiyyaa dhagaayi. Olii fuudhame ittiin Allah yaayi. Subhaanahu Allah qulqullaa'e wa ta'ala ol fuudhame ol tahe duuba. عما يشركون. Maa yushrikuuna jechuun waan isaan sharrasiisan irraa goote musulaa goone. Ammaa yushrikuuna bihi jetteen waan Allah sharrasiisan irraa maa mazariyaa hogguu goone jetteen shirkii isaan irraa. Haya. ينزل الملائكة. Nazilu Allah ni buusa duuba. الملائكة. Hayyee maleekota buusa maleekota buusa maleekota buusa maleekota buusa maleekota buusa maleekota buusa yaa'ee. بالروح. Hayyee maleekota buusa ittiin maleekota buusa. Qoraatiin garii jechuudha. Haa tanazzalu malaa'ikatu illee kajuu jira. Haa mufaddal aasimirraa jenne. Haa tunazzalu malaa'ikatu kan juus jira jeen. Amash jenne. Haa nunzilu malaa'ikata kajuus. Haa Abi Bakr aasimirra. Haa isi mutawaatiraa taate tan nuti harkaa qabnu kan amma. Mee yunazzilu kana garte. Yunazzilu almalaa'ikata ittiin Allah subhaanahu wa ta'ala maleekota buusa duuba maleekota buusa maleekota buusa maleekota buusu kana keessatti eenyu jira? Jibriil inni jira. Haa inni abbaa wahiiti. Haa allamu shadiidul quwaa jee. Haa ruuhul qudusi jeeni. Haa ya dubbiin takkasiiti. Way inni bichaa way hin dhufaare. Inni biraati ka way hin dhufu maleekanuma jiru. Maqaa isaa beeynee duuba ka biraasan. Hin beeyne maleekka jechuutti malee. Jira jechu. Ka biraatis jira jechu. Wahiin kun daandii maleekichaa kanaan bare akkaataa adda addaatiin akkaatti dhuftuutu jira jennee gara 42 keenya. Akkasani duuba jeeyyaay maleekotani buusa ittiin maleekaa keessa Jibriil illee jira ittiin gaaf tokko rasuula bira ittiin osoma inni taa'ee qaraasisutti jiru yaay. Haa samii tana keessa haa hulaan takkaan banamin qiiq jettee jetti isi ijoolleen. Ammoo ijoolleen nima bartee harkata. Ayyee oluma laaleettiin Jibriiliin kun maleekichi kun takkaan buune duuba har'a duuba dachii ilaaluu deema yaayi. Gaafuma lolaatiif Laylatul Qadrillee bu'uuriiru. Har'a unoo gad deema ittiin binuureyni ittiin ayyee kajuun hin buune akkasii bakka hedduu kakaasuu hin danda'aayi. Ayyee Allah ni buusennaan maleekota buusa. بالروح. Wahii nabi wahiidhani buusa ittiin wahiidhani buusa. Wahiidhani buusa ittiin wahiidhani buusa. من أمره. Wahiin duuba dhiiruu maaluma jenna gaayi. Yulqi ruuha haa yajaami bakka biratti. Min amrii alaa man yashaa'u min ibaadii ja'a. Afi lakkoofsa 15 irratti. Akkasanii wahii tanaan maaliif ruuhii jaan jennaan akka ruuhii tanaan haaya qaamni namaa ittiin qulirruu min amri rabbii tajennu tana ruuhii tanaa hedduuba. Haa ruuhin ammas Jibriil illee hogguu ruuhii jennuun ni jirraa midha. Haaya akkuma ruuhii tanaan haaya namni jireenyi namaa argamutti amantaa tanaani wahii tanaani jireenyi mu'mintoota haaya ka onnee mu'mintootaatis kanaani argama. Kanaani argama duuba yaayi tanaaf ruuhii jedhaniin yaayi. Ruuhan min amrina maa jeen. وما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به. Akkas. Ayyee wahiidha ni buufna ittiin quraana ni buufna garte quraana ni maleekota buusa yaa ni buufna jennaani. Ayyee wahiidha ni takka quraana yaa Allaha ni buusa yaa. من أمره. Min amrii jettiin bi amrii goota. Ajajuma isaatiin jennaani. Ajajuma isaatiin jennaani. Mootummaan tasaati biyyi tasaati. Hayyee ajajuma isaatiin ajajuma isaatiin yaa'i. Fedhennaa isaatiin duuba yaa'i. Haya bakka biratti alaa man yashaa'u min ibaadii jaamire bakka tana bakka min amrii alaa man yashaa'u. Fedhennaa isaatiin ajaja isaatiin yaa'i. Alaa man Ni yashaa'u. buusa yaa. Eenyurratti buusa? Alaa man yashaa'u. Nama buusuu fedhe irratti buusa yaa'i. Nama buusuu fedhe irratti buusa yaa'i. Nama irratti buusuu fedhe garte. Haaya nama gartani. Haaya maleekaa irratti buusee wahii kanaan irratti buusuu fedhe san garte. Haa daandii maleekotaan tan dhuftu wahii san baana. Nama duuba jechuudha buusuu fedhu irratti buusa min ibaadii. Min ibaadihi. Goota isarraa nama irratti buusuu fedhu irratti buusa yaa'ee. Gaari gabroota isarraa nama irratti buusuu fedhu irratti buusa yaa'ee. Ambiyoota kana ergoolee tana akkasii dubbiin kakkanaati yaa'ee. An anziruu. Aaya minii tana ma'anaa maali ma'anaa baattiitiin godhean. Inni minii bayaaniyyaa faa ja'a jira takka ibtidaa'iyyaa faa ja'a jira. Hedduudha rakkate takka sifaruuhii faa haayyaadha. Eeyyee maalin godheen ana yunazzilu ni buusa bi'amriin buusaa je'eetiin akkatti wal achitti rarraasaa jiraa bire. Nama duuba irratti buusuu fedhu irratti buusa gabroota isarraa ambiyoota irratti ergoolee irratti yaa'e. Dhiiroo maalumaan bu'uun gartee gaariidha. Maaliin buusa yaa'e. An anziruu. Hayyee birruuhi buusaa miire wahi buusa. Quraana buusa. Hadiisa. An anziruu. An anziruu. Dinniinaadha ni buusa dinniinaa jechuu ni buusa. Dinniinaadha ni buusa ittiin an anziruu yaa'i. Dinniinaa jechuudha jechuudha dinniinaadha ni buusa ittiin takkaa'uu dinniinaa jechuudha ni buusa yaa'i. Gaarii takka an shanii haala anziruu dinniina. Jechu ta'a hogguu akkasi. Hayyee ka duraa lamaan saniitu bareeda. Anaan ziruu dinniinaa jechuudha ni buusa takkaa'uu dinniinaadha ni buusa yaa'ii. Eenyu baane? Alama yashaa min ibaadi ergoolee tanaan ja'a. Maaree dinniina. Annahoo. Annahu. Maal dinniina annahoo shaanii haal duuba. Laa ilaaha. Kan gabbaramaan haqaan taanee dinniina. Illaa ana. Ana malee hin taane dinniina duuba. Ana malee hin taane dinniina yaa'i. Jara toohidatti ajajaati waa'ee toohidaa kana isaan beeksisaadha. Kanaafuu hogguu beeksiftan kana sodaachisuu fi lolaa fi ijatti deemisuu fi kun cufti jira sagalee ol fuutee lolu akkasani dubbiin jeeyyaa'ee. Fattaquun. Lahoo shaanii hallaa ilaa kan gabbaramaan hin taane illaa ana ana malee hin taane kana duuba jechuudha jeeyyaa dinniina. Haaya. Fattaquun. Fattaquuni duuba anuma sodaadha. Haaya anuma sodaadha. Anuma sodaadha jechuudha. Warreen jajjaru san baana. Walaa tasta'jiluu kajuun san. Warreen jajjaru saniin duuba anuma sodaadha anuma sodaadha yaa'i. Hayyee warreen rabbitti sharrasiisun leen duuba na sodaadha na sodaadha na sodaadha yaa'i. Takkaa immoo haaya min jumlati munzarbihi jedhaniin. An anziru dinniinaa jechuudhaan takka dinniinaadhaan naannoo sha'anii haal laa ilaaha illaa ana kan gabbaramaan haqaa ana malee hin taane fattaquuni anuma sodaadhaa jechuudhanii jetteeti min jumlatil munzarbihi gootee jechuudha. Akkasitti irraa galta.